E akkuma ta duree irratti agartanitti abbaa intala isaa amata 20 afur guutuu hidhe. Hidhuu qofaa miti ammas ni gudeede. Gudeeduu qofaa miti ilmoo irraa dhale. Dhiiroo abbaan akkana garaa jabaatu bineensi kun hami jechuun keessa hin oolamu. Dhiiroo namni akkanaa kun numa jira jechuun keessa hin oolamu. Eene jira. Arraan tana waa'ee namticha kanaa yookiin taan bineensa kanaa kan hojii laalluta. Warri chaanala kanaa faaree taatan chaanala kana sabskiraayib godhuudhaan viidiyoo tana laayik godhuudhaan hara sagantaa keenyatti haa dabarru. Assalaamu alaikum jajjabeeffamtoota keenya akka kaalii har viidiyoo haaraan walitti dhiibnee jirra jechuudha. Nama takkaatu gaaffii kana na gaafate takka lama shan jechuun maaliinaan jee takka lama shan oroo jechuun maaliinaan jee saahiba qiyya gaalii dhuma viidiyoo kana irratti siifin deebisa jechuun inshaallaa rabbii wajjin hanga dhuma kanaa na waliin ture jechuun hanga dhuma viidiyoo kanaa hara sagantaa keenyatti haa dabarru. Bara 1980 keessatti jechuun bara san keessatti biyyootan alaa kana irratti hedduu lola ajaa'ibaatti deemu ture lola adda addaatti deemu ture jechuun sababa kanarraa kan ka'ee. Jiraattonni biyya alaa jechuudha warri biyya alaa kun mana dachii jalaa godhachuu turan sababniinis niwukileerri akka irratti hin buuneef jechuudha dirqama mana dachii jalaa godhachuu qaban jechuudha. Kana yeroo sanitti beekamaa ture jechuudha. Akkuma nama birootti jechuudha namticha takka waraabessi Joosef Firiizer jedhamu kun jechuudha mana isaa jalatti dachii jechuudha mana isaa jalatti mana biraa godhate jechuudha akkuma uummata biraatti jechuudha sababa niwukileera jalaa dhokachuudhaaf jee. Akkas godhatee jechuudha. Garuu inni nuugileera jalaa dhokachuuf osoo hin taane waan biraatiif akkas godhatee jechuudha. Takka hidhaa dachii jalaa godhe jechuu ni dandeenya. Baatii Ogost guyyaa 28 bara 1984 keessatti jechuudha. Joosef intala isaa Elizaabetiin intalti isaa tun yeroo sanitti toora umrii 18 kana jechuudha. Sani jeen qonna gargaari jeen hulaa kana inni beektii ishiin akka mana dachii jalaa godhamu jiru. Hulaa kana itti waan hiwoonaati qonna gargaarii jeen intaltiinis yoom abbaatiitu hin dandeessu jechuu achi jaabbaa haa jetteeni abbaa hojii deemtee hulaasan hojii tolchuu eegalte jechuu hogguu hulaasan tolchanii fixuu dhiyaatan carqii takkatti Joosef keemikaala iithar jaamu takkaa jira keemikaalli san nama gaggabsa jechuu keemikaala san carqitti godhee si afaanii fi funyaan walirra qabeen jechuu gizee itti qabu micoon achitti gaggabde jechuu hogguu isiin gaggabduu fuudhee mana dachii jalaa sanitti. Naqee ulaa itti cufee jechuudha. Achitti ulaa cufee biraa deeme. Guyyaanis deemu eegalee jechuudha. Haati garuu uumaa hin shakkine yeroo sanitti sababniinis haati isaa haati michoodhaa jechuudha. Intalti isaanii tun gisee akkanuma kaatee batti akkanuma dhabamte jechuudha. Dhabamtee fa'aa poolisitti erganii poolisni qabee galchaan jechuudha. Ammaas akkuma sanii seetii haati uste jechuudha. Gisee sa'aan deemu eegalte haati tun geeloota isii takka saayibbootan isii irratti dawwaloo eegalte jechuudha. Gisee irra bibbiltu. Hundi isaanii hin agarre jaaniin ajaa'ibdee dhiyaatii waan jiru poolisaaf himte jechuudha. Gisee poolisaaf himtu poolisiinis barbaadu eegalee jechuudha. Garuu poolisiinis akkuma nama biratti hin agarre jechuudha. Hidhabe jechuudha poolisiinis. Sanboota haati hedduu rakkachuu eegalte. Joosefis akka dubbiin tun irratti hin beekamneef intala xiyyaanaa barbaada maarree jeeti ammaas akka isiin deemuu barbaaddu fa'a himu tureef jechuudha. Haatiinis hulleenuu intala xiyyaa akkuma jechuu turte sanii. Ni batte jettee yaadu eegalte jechuudha. Dhiiroo irra hedduun keessan ammaan tana. Dhiiroo intalti tun gisee iyyitu hin dhaga'amu jechuun keessan hin oolamu. Dachii jalaati. Dachii jala. Manni kun ammaas armaata akkam akkamirraa tolfama. Ni beektan. San malees ammaas manni kun jechuudha hulaa 8 qaba. Namtichi kun dhiisuma tanaaf jee intaluma isaatiif jee nama hulaa 8 itti tashatee godhe nama ajaa'ibaati. Hulaa 8 qaba. Wanni akkaan ajaa'iba namatti horaa jechuudha. Hulaa 8 kanarraa hulaan. Shan qulfii addaatiin banamte jechuudha. Hulaan sadii immoo paaswordiin banamte. Paaswordii sanis abbaa isii takka waraabessa kana malee namni beeku hin jiru jechuudha. Saniifuu iyyaa oltuus namni isii argu hin jiru jechuudha. Inniif duratti huccuu isiitiif waan hunda mana san mana dachii jalaa san naqeef jechuudha. Wanni akkaan ajaa'iba namatti horaa hogguu mana san seenuuf deemtu hulaan durarra jirtu ilaa hanga kiiloogiraama 500. Ulfaatti jechuudha. San malees hulaa biraa takkaa jira. Hagama haaniin inni yeroo hedduu seenaa fayyadamu jechuudha. Hulaan san ilaa hanga kiiloo 200 jechuudha. Namtichi kun ittuma yaade lekkumatti nama akkaan namaati jechuudha. Namtichi kun achi gabu'ee intala isaa tana afaanii jechuun illee namatti ulfaata.
intala isaa tana jechuudha gudeedu eegalee jechuudha. Akkami kun abbaa miti kun waan biraati malee abbaan ta'uuf hin isaa namtichi kun intala tana achitti gudeedu eegalee jechuudha. Eeganni gudeedu eegalee amata afur booda intaltii tun takka amchoon tun garaa kudhattee jechuudha. Yaa Allah subhaanallah wallahi mee amma ilmoo dhalattu tanaaf inni akaakoota moo abbaata akkamisa dubbiin tun namatti jabaatti namuma akkami namne kana intaltii tun jechuudha amchoon tun amata afur booda garaa kudhattee. Gizee garaa godhattu san ulfa isii kan duraa san gubbaanis kophaa isii iddoo namatti ulfaata. Namtichi kun garaa hin laaffannee fi deemeeti kitaabboon kitaabbatan jechuudha akkaataa haati haara kophaa isiitti itti ta'uu dandeessu kan dubbatu jechuudha. Barbaadee bitee fi san malees meeshaa isii barbaachisu wajjin bitee fi kanneef jechuudha. Achitti Elizaabet kophaa isii. Dhalte jechuudha. Intala yeroo duraatiif dhalte tunis Kaatiriin jechuudhaan moggaasteef jechuudha. Garuu namtichi garaa jabaata. Sanboota jechuudha ammaas hin turre intala tanaatti gudiddaa irraa hin dhaabne namtichi kun ittuma fufe jechuudha. Ammaas ilmoo lammaffaa dhalte jechuudha. Istiifan jettee moggaasteef ammaas akkasumatti itti fufe ilmoo sadaffaa dhalteef jechuudha. Liisaa jechuudhaan moggaasteef jechuudha ilmoon sadaffaatis garuu ilmoon sadaffaatuun xiqqoo gama fayyaatiin rakkoo qabdi sababiinis mana dachii jalaa waan ta'eef jecha hafuurri itti ciccituu fi dhukkuba adda addaatis isaa ta'ee jechuudha sababa kanarraa kan ka'e Joseph ilmoo xiqqoo tana dho'iseeti ulaa isaa dura ka'e jechuudha namafirraa ilaalee sa'aa namni rafee jiru ulaa isaa dura ka'e xalayaa barreessisee jechuudha akka intaltii isaa Elizaabet jechuudha dhaltee garuu guddisuu hin dandeenye ragaa jechuudha xalayaa barreessisee. Ulaa dura ka'eef jechuudha. Namoota warreenis agaranii ilmoo tana fudhatan tanuma gaa haati michoodha akkoodhaan taaf jechuudhaan fudhattee jechuudha guddifachuu eegalte. Ammaas ilmoo sadaffaa dhalte jechuudha. Yaa rabbi nama rifachiisti michoon ilmoo sadaffaa dhalte ilmoo sadaffaa tan dhalte tanaas moonikaa jechuudhaan moggaasteef jechuudha. Isinis akkuma obbeettii isii liisaatti dhukkubsatte jechuudha. Isis harooma tan duraa godhe san oofee akkasuma godhe jechuudha. Siisnuma fudhattee hin jechuudha ammaas hin turre liizaan lakkuu dhalte jechuudha hedduu nama rifachiisti michoon lakkuu dhalte kana keessaa lakkuun takka hidhuye hadhuye kana fuudhee akka juujee awwaale jechuufirraa darbeen jechuudha kaan immoo waan dhukkubsatuuf jecha inniis haruma obbileeyyan isaa lameen duraa dabran san akkasuma godhe jechuudha hedduu nama rifachiisan ammaas bara 2002 jechuudha ilmoo. Biraa dhaltee jechuudha. Isiidhaas Filiks jechuudhaan moggaasteef jechuudha dhiifama dhiira na fakkaatee Filiks dhaltee jechuudha. Bara 2002 jechuudha. Garuu carraan ilmoo tanaa goota san keessa guuttachuu taate jechuudha. Sababa kanarraa kan ka'e ilmaan sadii gubbaarra jiran sadii jalarra jiranii jechuudha. Walumaa galatti Elizaan ilmaan 7 dhaltee takka ni du'e jechuudha. Ammas namni isheenirraa dhaltee nama biraatii miti abbooma isiiti jechuudha. Nama akkaan garaa jabaatu kana. Wanni akkaan nama rifachiisu jechuudha yoo Elizaan. Namticha waraabessa kana jechuun abbaa isii Joseph jaan kana yoo ajjeestee mana san keessaa bahuu hin dandeessu sababniinis ulaa sadeen paaswoordiidhaan cufaman isaa fi isa qofaatu beeka jechuun namni biraa kan beeku hin jiru jechuudha sababa kanarraa kan ka'e Elizaan umrii xiyyeeffatu asitti mitadhaayettee yaadu turte jechuudha garuu haa ta'u immoo bara 2008 baatii abriil keessatti michoo isii guddoon jechuudha Kaatiriin. Dhukkubsatte jechuudha dhukkuba akkaan jabaa dhukkubsatte jechuudha hanga dirqamaa hima geessanii takka taate jechuudha hedduu dhukkubsatte Elizaanis namticha kana gaafachuu eegalteen jechuudha kadhachuu eegalteen dharraa du'uu deemti intalatti yaa himaan naadha qabee jettee kadhachuu eegalteen garuu haa ta'u immoo inni jiduu ture booda irratti waan godhuuf zee wallaalee ol baheete jechuudha jartii isaatiin jechuudha mee har'a deemaa bashannanaa maari maari jee hara biyya biraa ergeen sossobee hara biyya biraa ergeen jechuudha san booda maal godhe seetan. Kaatiriin tana fuudhee uummata jechuudha uummata ambulaansii irratti dawwale jechuudha akka dafanii dhaqqaban jechuudha intalaan akaakoo ta'uuf ulaa kiyya duratti nagaree kana dhukkubsatti dafaa dhaqqabaa jee itti bilbile jechuudha dafanii isaanis dhaqqabanii gizee akkuma geessan booda ni ajaa'iban jechuudha sababniinis intaltii tun dhukkuba mucoon tun jechuudha dhukkuba akkaan jabaata akka dhukkubsatte san malees jechuudha qaamni isii likkii hin jiru ni ajaa'iban jechuudha. Doktorri jechuudha doktorri tarjaama laaliitii ajaa'ibeeti maal jeen Joseph gaafateen jechuudha ni shakkii ammaas Joseph kana jechuudha maal jeen seetan haadha michoo fiti jeen gizee haadha michoo fiti jooni ni barbaada kana jeete ammaas mana faagaleetii xalayaa barreessee fi ergeef jechuudha doktoraaf geesse san booda doktorri laaliitii
ajaa'iba jechuudha. Sababniinis ni shakkii ammaas. Sababniinis maalin ta'e intala michoo xiqqoo akkana dhukkubsattu tana haati dhiistee biraa deemtu. Takka haati naaf laalaa jettee warra haqottee takka kanatti ergitu hin jirtu jechuu yaada jechuudha doktorri. Dhuguma haati akkas hin gootu abadan. San booda doktorri namticha kana shakkuu eegalee dirqama haadha michoo tanaa fidi jeen. Jannaan nin barbaada haa jeeni. San booda doktorri kun jalaan hafnee poolisaaf waan jiru himee san malees gaazexaa fi miidiyaa adda addaa rakkadhiisee jechuudha. Eliizaanis TV xiqqoo takka qabaachuu turan jechuudha. TV takka qabaachuu turan kan namtichi kun fideef jechuudha. Achirratti miidiyaa irratti agartee jechuudha. Yoo haati michoo tanaa hin dhufne intalli michoon tun rakkoo guddoo har'a geessii jaanii gadhiisan jechuudha. Eliizaan namticha kana kadhachuu eegaltee jechuudha. Intala xiyya bira nageessii harkuun fadhaa jettee kadhatteen jechuudha. Sanii walii waan godhus wallaaleetti namtichi waraabessi kun jechuudha. Waliigalan jechuudha. Waliigalteen isaanii tunis akka jechuudha ilmaan lameen asitti hafanii isii qofa akkuma geessu jechuudha. Hogguu akkuma geessis akka waan biraa takka dubbachuu hin dandeenye akka waan takka hin dubbanne irra waliigalan jechuudha. San booda hogguu dura mana akkimaa dawwalee jechuudha. San booda Eliizaa ol baasee mana akkimaa dawwalee mana akkimaatii maal jeen akkana akkana haati michoo dhuftee jirti rakkoota akkan barbaadu poolisaaf waan takka hin himinaa jeen ati haayaawuma jaaniini. Gizee osoo inni as deemu jiru poolisaaf waan jiru hunda himaniif jechuudha. Akkana dhufu jiranii jaanii himaniif jechuudha. San booda namtichi kun qatidaa doktora bira dhaqan jechuudha. Gizee doktora bira seenaan doktorii gaaffii adda addaa gaafachuu eegalee gaaffiiwwan san keessaa fakkeenyaaf eessa dhaltee michoon tun hogguu dhalattu akkam turte kan kana gaggaafateen gaaffii inni gaafatu garuu Joosefii tutteebisaaf irra hedduu jechuudha. Doktorri kun shakkuma jiran malee hogguu isaan gaaffii isaanii fixatanii gabbahan poolisnii. Qabeen jechuudha. Hogguu poolisni qabuun Eliizaa wajjin dubbachuu barbaanne jaanii isii qofa baafatanii dubbisaniin jechuudha. Hogguu gaaffii gaafataniin deebisaan taanee waan hin taane deebisaniif deebistiif jechuudha isiin. Sanii jaaniin yoo rakkoon michoo tanarratti kattiriin tanarratti rakkoon takka dhufte hatti gaafatamu ati mana murtillee si dhaabuu dandeenyaa jaaniin. San booda kattiriin dhiifama Eliizaan qabachuu dadhabdee waan jiru hunda himteef jechuudha. Akka abbaan isii amata dilaqan. Itti taphachuu jiruu fi ilma kana hundaa akka waan godhe himteef jechuudha. San booda namticha waraabessa guddaa kana achi qabanii hidhan jechuudha. Garuu haa ta'u immoo kan nama rifachiisudha. Gizee isa gaaffii gaafatan maaliif akkana goote gizee jaaniini anaaf isiin walii galleeti akkana goone malee waan hin guddeeti hin qabu jechuudhaan mormuu eegale jechuudha namtichi kun. Haa ta'u immoo bara 2009 mana murtii dhaabanii namticha kana umrii isaa guutuu akka hidhamu. Itti murteeffame jechuudha. Namtichi kun hanga ammaa hin duune umriin ni jira. Nama mata 87 jechuudha yeroo ammaatti. Nama akkan garaa jabaatu qeessaa takka umriitii irraa namuma kan garaa jabaatu akka hin beeku waan. Okay amma karaa gaafii keessanitti asaa deebinu takka 2005 jechuun maalii jettanii na gaafachaa turtan jechuudha. Gabaabdumatti takka jechuun rabbiin nu uume takkaa fi takka qofa. Kana namoonni beeksisaniif rabbiin takka jechuun sababa sanarraa kan ka'e takka qoradhe jechuudha. 2 jechuun immoo shahaadaadha jechuudha. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah jani shahadatayn jechuudha. Inni sadaffa tan shan jechuu san immoo nambari shan juu san bakka lamatti adda baha jechuudha. Inni dura arkaan islaamaati. San namoota beeku jechuudha arkaan islaamaa shan jechuudha. San malees shan jechuun alhamdulillah ana wajjin obboleeyyan shan ana malee jechuudha obboleeyyan afur hin qaba ana wajjin shan jechuudha. Kanarratti hin godhe oroo jechuun mariidduun keessan ni beektan gaa oromoo jechuudha. Sanii hojii jaalatamtoota qayyee kakaalii waan hangamaan hojjetu sanii fedduu akka galatoomaa chaanaala kana sabiskiraayib godhuun irraanfatiin nageenyaaf jiraadha. Wassalaamu.